Firimiti ko ricciati tina ka tu kurre mati. Reeksi donguri? Ektaratti payudda kana. Ektarasi fayyada. Ektaraka si fayyadu kuni ammo kurre kudha lama kabata. Eji. Kurre kudha lama keessa to marcha kanatti kan fayyadamtu kurre tokko fi walakka yookiin xiqqoo si jala buusteeti. Eji. Akkasitti kan hojjeta misooma. Lama lama. Sigala. An lama lama rachaho. Lama lama kana lama lama. Itti siyar ka fayyata. Imba marayyu. Asirratti jiru ammo to akkasi miti. Kan nu barsiisu bishaan liitira 200 fayyadamte marcaa kana fooyite hirtu marcaa meeqa ta'a? Marcaan kun meeqa qabata? Lama lama marcaa ture bara? Kana takkaa fi walakkaa jala itti naayita. Maal jette tam? Amma erga siree akkaataa hubannoo asiin dura itti qabnutti isin ammaaf yaanni keessan mormii waan ta'eef ogeessa ergasii waan kana araara nu buusu yoo dubbiftaniitiniin ergasii itti deemni. Saadaan hojjettuu misoomaa ste jirti azirti si ma wamni aguma si waligalu ndo makai ko akas ko na yoko si waligalu atani wal akas akaswaya akaswaya ndo akaswaya eno sada eno akam nagami aswaka konna kanati wal murmi rajirame ko tu furan detam korsa reksido kana hanga ma kitfai ramnu ratti kote bula da wal murma dufte wan san odo nuara arsite yenne ya anu gare ke sanke sa belamo wan qabu dufa injrane ga eshi maka da figo akam bulta naga faya dirtu naga kam mali mali ra wal fal mita woni ratti wala ne ma sit fakade korsa kana reeksido ani kan jedhuun hektaara tokko akka fayyadu itti mee ture isaanitti isaan ammoo hektaara tokkoon fayyadu kurree lama lama itti godhuu qabdaan an jechaa turan. An kan jechaani ture kurree lama odoon taane kurree takkaaf walakkaa akka itti godhuudha kan itti mee isaan kanarratti kan falmiin kenna saada. An ammoo kurree lama lamaan fayyadamaa kana guutuu isaatu kurree lama lamaan fayyadamaa ture. Ayyee naa bilbiluun keessan sirriidha. Waa'ee dhibee waagii isin hundi nuu beeytan? Yanni beeyna dhibee waagiin midhaan akka keessanii hin guddifne godha waan ta'eef hin beeyna. Ayyee akkuma isin jettan dhibee waagiiti sa'aatii amma itti simti biifaa jirtan kanattii fi dhibee garaagaraa yeroo garaagaraatti ka midhaan keenna oomisha keenna nurraa miidhuu danda'u haga paarsantii 71 nurraa hir'isuu danda'a. Dhibee waagii fangasiidha. Fangasiin kun ammoo karaalee adda addaatiin midhaan gara biraatti illee yookaan ooyiruu garaagaraatti darbuu danda'a. Kuni fangasiidha waan ta'eef gosoota gara adda addaatiin haala adda addaatiin darbuu danda'a. Waagiin maal akka ta'e adda baafattanii jirtanii gosoota waagii kana nutti himuu dandeenya? Yanni beekna gosa isii hin beekaa. Tokko kan baalaati. Lammaffaan ammootu kan jirmaati. Sadaffaan ammootu waagii keelloo. Sadarkaa jalqabaa irratti kan argamu kan baalaati. Baala irratti kan qabu kuni. Baala ajjeesuudhaan akka midhaan bakka hin geenye godha. Inni lammaffaan ammootu kan jirmaati. Jirmi kun akka sararaatti jalqaba irraa kaasee hanga mataatiitti qabata. Inni ammoo kan sadaffaa ammootu waagii keellooti. Akkuma waliigalaatti inni keelloo suni midhaan booressee balleessa. Akkaataa waa'ee dhibee waagii natti himtanii jirtanii akkaataa inni itti daddarboo beektanii? Eeyyeen. Akkaataa itti daddarbu. Akkaataan inni itti darbu tokko qilleensaan darbuu danda'a. Deemsaan darbuu danda'a. Horiidhaan deema darba. Waan akkanaa akkanaan darba horuu tokko gara horuu biraati. Hayyee akkuma isin jettan dhibee waagii kuni fakkeenyaaf ispoorii kan jedhamu jira kiiloomeetira akka daaraa kan fakkaatu kiiloomeetira 1,800 deemuu danda'a. Kanarraa ammoo kaafe fakkeenyaaf akkuma isin jettan ilbiisaan. Beeyladaan darba, miila namaatiin darba, qilleensaan bishaaniin darba, biyyee yeroo bishaan haree deemu biyyeedhaan darbuu danda'a. Wantoota kanneeniin daddarbuu danda'a. Akkaataa gosa isaa akkamitti akka inni daddarbu waan hundayyuu nutti himtaniirta waan ta'eef mallattoo isaa midhaan irratti adda baaftanii beeytanii nutti agarsiisuu dandeetta. Yaani beeyna saada amma laala asirratti asittuu arguu hin dandeetta si laalchisuu hin dandeenya. Isinis laala kun asumaani. Kino laale kana bifa kanaan qabata jechaadha laala baala irratti. Bifuma kana akkuma argitanitti baala irratti qabate baala balleessaa jira jechaadha. Akkuma isin jettani
kuno halu makana na kumama refu sinjacha turutan kana harka kena rati na maraba bifa kuno kello te kana akana sarara kabate akana tiba ya kanuma tu ufata na marati le kabate oru iti anu tu andarbu halagari no ifstani galato ye mala wagi kana tinto atan me akamiti akamito atan malinto atan mal malli biro injiru ti erga sire korsuma kana na toatna je chu barbade ti anni biro injiru re korsuma ni wanni no toannu e mala kemikala ko ho sontani malli adas tirabar abbo so malli ata jirati ani mala ata ti tin fayeda mo ga korsa erga si kati kana ambi tu mali erga si nu barsi so da banka himbe ni no so ga ni kana algine no argine e mala ada isini ti fayeda mta male malli adas jira innis mali isini fakat kuno yuria be isaninti yuria yero baye da konambulan kin akati fayedamneti yero baye kadubatani yero midan facafnu fi npsi mali kanin ka gize yero fayedamnuti yuria le so yero santi fayedam mali fi yuria nyata wantef nyata bala babalis bali babal tukune mo dibe waginu right sajechu akan akasmas mali ada kabira mo yero facasa yegane mali fi wagi wakti kabwantef yero facasa yegane facasu qamna ye marre ya ni kanke bareda kana ferga ti akajuru na yada ti nukennite nugamachi se jira etin fayadamna dangala nerga ti bakabwa yuria kana ke erga ti ammo nanno ke nati tille mulate jira dimma kana rada banne ti ni yada ti nukenniten irratti fayyadamuuni dandeenna yaani si bereeda waan addaan warri siifte waan kara ndageenote waan kara yoo yuuriyaa kara kana tikkeesinilee amma guddisinilee kitti fayyadamu yuuriyaan kun waan kara si galatee fanna waan dhufteen barsi nurraan faffagaatiin jechuu barbaadu bareeda malli aadaa amma isinin jedhe kun isinillee naan jettan kun keemikaalli yeroo baay'ee isinitti fayyadamtan kun dhiibbaa guddaa nurra fida maaliifi haala naannoo irrattillee qaama namaatiifu ilma namaatiifu dhiibbaa nurratti fida mala aadaa kana irra caalatti osoo isatti fayyadamne irra gaara yeroo itti aanuuf ammoo mala aadaa kana hin fayyadamtan jedhe abdii isinirraa qaba isin amma qoricha kana irratti wal falmitanii na waamta waan ta'eef falmii isaniitti deebina wantoota keemikaala kana itti fayyadamuudhaaf qopheeffatamee natti hima eeyyene wanni qopheeffanne jira amma racha'uudhaaf dhufe ani biifuudhaaf dhufe waan ta'eef tokkoon tokkoon isaa gubbarraa kaasee maraasirii qabaa koofiyaa qabaa tuuttaa qabaa gwaanti gara harkaa qabaa bootti gubbarra deebisee jira waan ta'eef akkasitti kanaan kanaan qopheeffadee dhufe kan biraa mootuu iyyuu marcaan jira abbaa 18 qabaa meeshaa isaa kacabe sirreessee maal jedhee kana kanatti kan barri tajaajilaa irra hin tarin kan bara haaraa bahe kan bara baranaa bahe qofa laalee biteeti orsallee fidadhe dhufe jechuudha. Ayyee gaaffii isinirra wal mormitanii fi qorichi kun akkuma amma argaa jirrutti heektaaraaf duwwaa tuqaa shan jedha duwwaa tuqaa shan liitira jedha heektaara tokkoof kan uga'u kanaa jechuudha. Maaliifi kurreen adiin irraa baastan suni lakkoofsa qaba lakkoofsa sanirratti hundooyinee itti na'ina kunimmoo kanaan ammoo lama lama itti fayyadamna lama lamaan itti fayyadamnu san ammoo san nu dhufa waan ta'eefi kuni 12 qabataa 12 tun ammoo lama lamaan maanfaa jaa nu ga'aa jechuudha. Boo an reefu batala siin hin jiru lama lamaan fayyadame dhe. Ana ammoo qotee bulaallee dongorsiistee anallee dongorsiistee araara nu buusee jira. Akkaataa keemikaala kana itti fayyadamtan isinitti himee jira. Mee qonnaan bulaan kenne yeroo baay'ee qoricha walitti makee yookaan ammoo keemikaala kanarratti dogongora baay'ee itti uuma waan ta'eef mee akkamitti akkaataa itti fayyadamtan nutti agarsiisuu dandeenya. Kanaaf bishaan qarallee walakkaa itti naqee jira. Dursa bishaan walakkaa itti naqa. Amma mootu qoricha kana lama inni itti naqa. Kanaa kana godheeti. Kana lama itti naqa. Kana lammaffaa itti buusee jira. Bishaan qara itti walakkaa itti naqee jira walakkaa naafa kana gingilchaa irra deebisee bishaan sammee fidi argina. Amma mootuu bishaan itti naqannee jira askana qadaannee waliin dhooyina jechaadha qorichaa fi bishaan bifa kanaan waliin dhooyina. Hayyee Obbo Mohammad Amaanii yeroo baay'ee qonnaa
kemikala bifu kanara tira koni nikabu. Yerobae kalati inila latani, kalati bube namati usan inila latani akata tifaidamo isale, yerobae konambulan do indo ngorante nutagasi suda. Yes, I see Turkish sunanda, menara kam. Ayam asalnya Malaysia ni kiala deh fadé. Macam boda. Garbu rasa sentimeter sedom orang kasé. Dalgat tamu tu kami tiri tu kencal leti. Faya. Haiye wangari dah wangari nanti agar sistem ini sini le asal ramu tu no garis udah tanjir eh. Yaro itu sini lekan itu faham dam tanjere abdi kabak onambula bira bira wan bela makabuf galatoma ulfa dafaya ta galatoma syati negara tu kapti le ijon onambulan yaro farawagi bifu dagacu hingga toko hanga kemikala itu faham usani fi gosa wagi sani beku kam namari fi wagi gosa wagi sani ratundai kemikala sana adabas ni beku kam damafan hanga koricha itu bifu musan adabas Angi kemikala fayedamu, gosa kemikala ratung. Kapti kana rati wani bekam mukabu. Onambulan yoro bishan jelkaba ratnake. Lama famo jidur rati koricha haga nubar bahasusan itu. Bishan itu gune koricha awalin. Sadafan kalati fi akata itin. Yoro kemikala itu kalati lensinu dufusanin. Falla lensa demne. Bali nisa metera toko kaninca lefi. Midani rawol fagen jisa sentimeter sodoma kaninca lembif.